Nama sababaa fi bu'aa tokko malee si jaalatu akkamitti beekta? Gaafii kan of gaafattee beektaa? Hedduu nama nu wajjin jiraannu hiriyoota, fira, warra wajjin hojii adda addaa dalaynu, mana barumsaa ta'ee ka wajjin barannu, hojii adda addaa keessatti wajjin oollu, gariin sababa beekumsa keetiitiif si jaalata. Gariin bareeduma ati qabduuf si jaalata. Garii waan ati taphattuuf, qoostuuf, nama bashannansiiftuuf si jaalata. Gariin namaa mallaqa waan qabduuf si jala deema. Gariin immoo guyyaa tokko harka naa deebita jedhee abdii sirraa waan qabuuf si jaalata. Kun beekamtiif si jaalata, kun beekumsaaf si jaalata. Garuu namoota baay'ee nu bira guutan keessaa namoota muraasa jira. Warra sababa malee nu jaalatan. Namoota kana akkamitti beekta? Gaafii kana beekuun, dubbii tana xiinxaluun wanti inni nu gargaaru, nama kamuu daangaa isaatitti akka wajjin jiraattu si gargaara. Nama maslahaa yookiin bu'aa tokkoof sitti rarra'u, nama dhugaaf si jaalatu, sababa tokko malee, bu'aa fi galata tokko malee, dhugumaan qaama isaa keessa, dhiiga isaa keessa jaalalli kee jiru akkamitti beekta? Inni jalqabaaf inni guddaan, yeroo wal bira dhuftanii wal bira teessan, inni illee osoo hin beekin yeroo hedduu fuula keessa si ilaala. Akka jedhanitti ijji namaa kun foddaa ruuhiiti jedhan, foddaa keessaa. Jaalala keessa kanaa wal fixu kana ija kana keessaan gabbaya. Dheebuu nama kanaa qabu, jaalala nama kanaa qabu, namni sun laaluu qofaan dheebuu baya. Amma amma deddeebisee fuula keessa si ilaaluu, waan namni biroo osoo naannoo kana jiraate sirriitti hin agarre fa'a sirratti arga. Fakkeenya, nyaata areeda si bu'e sirraa buusuu, huura xixiqqaa sirraa babal'eessuu, xurii uffata keetirra jiru kan namni biroo sirraan to'in sirraa faffaaquu, sirraa balleessuu. Wantoota namni biroo arguu hin dandeenye waan xixiqqoo kana sirraa balleessa. Kana sirraa qulqulleessa, kanaan si to'ata. Kuni galata malee osoo hin beekne, ajaja malee osoo hin beekne, osoo ati hin ajajin, nama hunda keessaa ka'ee hojii xixiqqoo namni arguu hin dandeenye kanaan si bira dhaabbata. Yeroo sitti haasa'u amma amma fuula keessa si ilaaluu, osoo sitti illee haasa'uu baate, osoo ati illee itti haasa'uu baatte, amma amma fuula keessa si ilaala. Kuni jaalala ruuhiintu walitti ifuu akeeka jedhan tokko. Inni lammaffaa, nama dhugaan si jaalatu waan ati beektu, yaqbaluka ma'a uyuubik, hanqina kee guutuu wajjin si qeebala. Hanqina kana qabda jedhee si gatee si biraan galu. Dogongora kana dalee jedhee si biraan galu. Hanqinuma kee kana haga danda'e sirraa sirreessaa wajjumaa si jaalata. Daa'ima jaalatanii gororan jibbanii jetti Oromoon. Daa'ima jaalannaan gorora isiillee, fincaan isiillee, rakkoo isii hunda, iyyaansa isii hunda walumaan qeebaluu qabda. Nama dhugaan si jaalatu hanqina kee guutuu wajjin si qeebala. Sababa hanqinaa si kutee hin darbu. Akka Oromoon mammaaku, mukni ni aara jedhanii yoo jalaa guuran ibiddatu dhaamaa jedhan. Qubni haga fedhe yoo shame abbaan kutee ofirraan darbu, achuma irratti hidhee sanuma si sirreessa malee. Jaalalli dhugaa hanqina kee guutuu wajjin si jaalatuudha. Hanqina kee si jaalatu osoo hin tahin hanqinuma keessa wajjin si qeebaluu. Sababni, yeroo ijoolleen qeensaan nama kotootan yookiin qeensaan nama ciran, qubarraan ciran, qeensarraa ciran malee. Qeensuma san sirraa ciraatii si wajjin jiraata malee quba san kutee si biraan galu. Qabxii lammaffaadha. Qabxiin sadaffaan, yusaa'iduka biduuni muqaabil. Galataa fi bu'aa tokko malee akkanuma lafaa ka'ee si gargaara. Waa naa goota, galata tokko naa olta, guyyaa tokko na bira dhaabbatte gonkuma sammuu isaa keessaa hin qabu. Achii as galata naa dhufaa waan jedhu sammuu isaa keessa hin jirtu. Asuma achi si gargaaru, si gargaaru malee, si bira dhaabbatu malee, si utubu malee. Kanaan beekta inni sadaffaa. Inni afuraffaa, nama si jaalatu dhugatti gaafa rakkinaa beekta. Nama gaafa ati dhamaate, gaafa ati rakkatte, gaafa balballi furmaataa sitti cufame, gaafa ardiif samiin si gante, gaafa khalqiin ilmi namaa si gane si gate, ka si bira dhaabbatu agarta. Ibnu Teemiyyaa waan jedhan rahmatullahi alayhi. Gaafa rakkatte, gaafa si dukkanaa'e, namaa miti gaaddidduun ati si wajjin deemaa ooltuun ni baddi jedhan. Amma gaafa dukkanaa'e gaaddidduun hin baddi. Namoota si jibban, namoota fedhii si hin qabne, nama si hassadan, nama sharrii gara baatanii si deeman, wanti ati beektuun faallaa kanaa gaafa rakkatte of biraa dhabda. Faallaa kanaa immoo namoota si jaalatan dhugatti si bira dhaabbatan, wa akhiiran yabqaa ma'aka man yuhibbuk. Osoo har'a man hidhaa seentee, man hidhaa gingilchaa jaalalleeti. Maayidhaa keessa sesseentee turte yoo jette sirraa gingilfamaa deema namni haga jaalala paakeejii jaalala guuttatee saniin sitti dhudhufa. Nama paakeejiin isaa guyyaa tokko dhumu jira jaalalli. Hangi inni guuttate jechuudha chaarjarri chaarjiin jaalalaa. Nama guyyaa 2 3 ji'a 3 4 si duuka deddeemee achi booda si biraa dhabamu jira. Osoo ati dhukkubsattee firaasharra haftee nama akka haadhaa namoota mummuraasa firii muraasa qofa si bira hafa. Hin dhabda kaawwan. Nama dhuga si jaalatu waan ati beektu jabeeffatu qabduun qabxii kana tokko gaafa rakkatti gaafa jiruun haada rakkoo mormas si dhahatte gaafa isaan dhufee si bira dhaabbata. Inni shanaffaa nama si jaalatu nama dhugatti qalbii keessa sababa tokko malee si jaalatu waan ati beektu bakka ati hin jirretti gurra kee tiksuu maqaa kee eeguu iccitii kee tikfachuu iccitii kee si eeguu. Sababa malee guyyatti yeroo 4 5 maqaa kee yoo hin dhahin ooluu hin danda'u. Haasawuma isaa keessatti akka sukkaaraa yookiin qimamii jecha isaa keessatti haasaa isaa keessatti jecha kee haasaa kee keessa darba. Duuba keetitti si tiksuu, si qulqulleessuu, nama sirraa faccisuu, waardiyyaa irdii teeti, waardiyyaa gurra keetii si ta'uudha. Namoota haqiiqatti si jaalatan namoota kana jabeeffadhu. Namni gaafa ati waan feete isa gootu arrabsitu, aarsitu, madeessitu, si obsu namoonni akkasii sun namoota jajjaba. Hedduun jiran addunyaa tana keessa irra haluu falan yacuudu abadan. Namoonni akkasii sun yoo badan jiruu tana keessatti hin deebi'an. Nama gaafa ati waa mammadeessitu, dhooytu, waan feete gootu dhima dhaabbatanii si obsan namoota sanniin jabeeffadhu sirriitti. Namoonni akkasii sun addunyaa baay'een jiru. Addunyaan akka haadhaati miti. Ganama waan feete jetteeni waan feete aartee loltee meeshaa dhiittee baatee galgala itti galtee haati si qeebaltu addunyaan akkasii miti. Addunyaan akka haadhaati miti. Sin qeebaltu galgala. Takka ati cabsinaan akka birciqqooti lammata deebi'een hodhamu. Akka gal'iitti deebi'een suphamu. Kanaaf namoota kanneen jabeeffadhu. Inni biraa nama dhugatti si jaalatu, nama dhuga si wajjin jiraatu. Wanni ati beektuun galata gurguddaa kan abbaan fedhe si godhuu hin dandeenye haga sammuun kee dhuguma namni kun waan kana naa godhe jettee ati tilmaamtu. Bakka humni kee hanqatee harki kee hamileen kee hanqatetti dhufee bakka san si guuta. Ammas nama sababaa fi galata tokko malee si jaalatu waan ati beektuun hamma fedhe yoo biizii ta'e haga fedhe yoo jaatanaa'e hojiin barumsi beellamni haajaan adda addaa dhimmi adda addaa bitaa mirgatti illee yoo isa bute sa'aatii si wajjin taa'uun dhabu sa'aatii si kennuun dhabu. Sa'aa 24 keessaa xiqqaattullee sa'a takka lama siin dhabu. Yafrahu bihuduurik bakka ati jirtutti iddoo ati jirtutti boqonnaa godha. Si arguu qofaan gammada. Sirraa nyaatu sirraa bu'aa argatu miti. Si arguu qofaan gammadu. Haga fedhe biizii fedhe yoo ta'e sa'aatii si wajjin taphatu si wajjin kolfu dhimma kee gaafatu haajaa ati itti jirtu jireenya ati keessa jirtu si gaafatu hin dhabu. Kunis sababoota namoota sababa malee nama jaalatan keessaa tokko. Jaalalli qabeenya guddaadha. Jaalalaan ardiif samiin dhaabbatte. Jaalalaan gabaan addunyaa wal bite. Jaalalaan waraanni addunyaa hoogganaa isaa jala deeme. Jaalalaan addunyaan tun itti fufte. Gaafa rabbi addunyaa tana jibbu addunyaan tun hin diigamti. Kanaafuu bihi qaamati samaawaat wal ard. Sababa jaalala ardiif samiin dhaabbatte jechuudha. Jaalalli gabaa fidamee hin gurguramu. Akka oorruu facaafamee hin biqilu. Akka hadiyyaa namaan kennamu. Jaalalli sababa wahii fakkeeffatee dhufu feekiidha akka mallaqa feekii jechuudha. Mallaqa sobaa. Yoo ati ilaaltu birrii 100, birrii 1000 garuu birrii miti. Haqiiqaa miti, isa dhugaatii miti. Kanaaf jaalalli jecha jaalala jedhu jechootaanii miti ka ibsamu gochaan mirkanaa'a. Rabbiin nama wal jaalatee waan jaalata waan jaalala fidu addunyaa rabbi qilchee duniyaa irraa deemu rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.